amantoota waldaa keenyaa waldaa makaana Yesuus Beetel Jamoo lafa jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoo isiniif baay'atu. Akkasuma sagantaa kana hordofaa kan jirtan iddoo garagaraa teessanii mana keessa teessanii biyya keessaaf biyya alaa jiraattanii yeroo kana sagantaa kana hordofaa kan jirtan amantooti hundumtuu nagaan Waaqayyoo kan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif isiniif baay'atu. Isiniin jecha guyyaa har'aa kana sagalee Waaqayyoo yeroo itti dhageenyu yeroo Waaqayyo nuuf kenne kanaaf guddifnee Waaqayyoon galateeffanna. Akkuma beekamu sanbata darbe guyyaa du'aa ka'uu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara kanaa walii wajjiniin kabajanneerra. Guyyaa har'aa ammoo sanbata kana du'aa ka'uu booddee guyyaa Waaqayyoon itti waaqessinu guyyaa arganne kanatti Waaqayyoon galateeffachaa guyyaa kanaaf sagalee nuuf kenname walii wajjiniin ilaallaa. Kutaa guyyaa har'aatiif nuuf kenname keessaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoobsa 1 kaasee hanga lakkoobsa 14tti kan jiru sagalee kana erga dubbifannee booddee Waaqayyoon kadhannee sagalee kana walii wajjiniin ilaalla. Sagalee kana nan dubbisa akkas jedha maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti. Kana booddee Yesuus ciisaa bishaan Xibeeriyaas bukkeetti ammas bartootatti of mul'ise. Akka kanatti aanee jirutti of mul'ise. Simoon Phexros, Toomaas inni Didimoos jedhamu, Naatinaa'el inni Qaanaa Galiilaa, ilmaan Zabdiyoos lamas bartoota warra kaan keessaa walii wajjin turani. Yommuu Simoon Phexros ani qurxummii qabuu nan dhaqaa isaaniin jedhe, isaanis nu si wajjin hin dhaqnaa jedhaniin. Gadi ba'aniis bidiruu yaabbatanii halkan sana garuu waan tokko hin qabne. Erga boruun baqaqe immoo Yesuus qarqara bishaanii dhaabbatee ture. Bartoonni garuu Yesuus ta'uusaa hin barre. Yesuus yommus ijoolle qurxummii of biraa hin qabdanii isaaniin jedhee isaan immoo waa'uu jedhanii deebisaniif. Inni immoo bidirucha bukkee gara mirgaatiin kiyyoo darbadhaa hin argattus isaaniin jedhe. Isaanis kiyyicha darbatanii baay'ina qurxummii irraa kan ka'es isa harkisuu dadhabanii. Bartuun inni Yesuus jaallate immoo innoo Gooftaadha jedhee Phexrositti dubbate. Simoon Phexros inni Gooftaa akka ta'e yommuu dhaga'e qomee isaa isa ofirraa baasee ture uffatee bishaanitti gad utaale. Bartoonni warri kaan immoo bidiruu keessa taa'anii kiyyoo isa qurxummiin keessa guute harkisaa dhufani. Isaan akka dhundhuma 200 malee qarqara bishaanii irraa fagoon turre. Yommuu gara lafaatti ba'an immoo buddeenaaf qurxummii barbadaa ibiddaarra jiru arganii Yesuus qurxummii isuma amma qabdan irraa waa fidaa isaaniin jedhe. Kanaaf Simoon Phexros bidiricha yaabee kiyyoo isa qurxummii gurguddaan 153 keessa guute gara lafaatti harkisee utuma qurxummiin hamma kana baay'atu immoo kiyyoon hin tarsaane. Yesuus yommus kottaa afaan bule baafadhaa isaaniin jedhe. Bartoota keessaa immoo tokko illee ija jabaatee ati eenyu kan jedheen hin jiru. Isaan Gooftaa ta'uusaa baraniiru. Yesuus dhufee buddeenicha fuudhee isaaniif kennee qurxummichas akkasuma godhee Yesuus du'aa erga kaafame kanaan si'a sadaffaa bartoota isaatti of mul'isuu isaatii. Ameen. Yeroo kana mataa keenya gadi qabannee Waaqayyo sagalee isaa akka inni nutti dubbatuuf hin kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa si galateeffannaa, galanni siif haa ta'u. Guyyaa kana immoo situ nuuf kenne fuula keetti situ nu jiraachise
fuula keettis situ walitti nu qabee sagalee kee nutti dubbachuu waan jaallatteef yeroo kana akka kanatti yaa Waaqayyo carraa kana nuuf kennitee dubbii kee akka dhageenyuuf haala kana hundumaa kan nuuf mijeesse si'i galanni siif haa ta'u. Amma yeroo kana kottuu sagalee kee hafuura kee qulqulluudhaan nu gargaari nutti dubbadhu. Gurra lubbuu keenyaa nuuf bani. Yeroo qabnu hundumaa nuuf eebbisi. Maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Sagalee kana akkuma beennu torban darbee duudhaaf du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara kanaa yeroo itti ayyaaneffanne seenaa dhiphachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif du'uuf du'aa ka'uu isaa yeroo itti ayyaaneffanne ture. Sanbanni darbee sanbata darbee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uu isaa misiraachoo sana ganama erga dhageenye Yesuus akka du'aa ka'e labsiin labsamaa ture. Sagaleen guyyaa har'aatiif nuuf kenname sanatti aanee kan jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'aa ka'ee booddee maal akka inni godhe sagalee kana keessatti argina. Kutaa amma dubbifanne Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 kana keessatti argina. Mata dureen sagalee har'aa irratti dubbachuu barbaadu du'aa ka'uu booddee bartootaaf yeroon ture yeroo akkamii akka turedha ilaalla. Du'aa ka'uu booddee bartootaaf yeroon ture yeroo akkamiiti kan jedhu irratti walii wajjiniin ilaalla. Akkuma beekamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara du'aatti dabarfamee yeroo kenname raafamuu guddaatu ta'e. Bartoota keessatti sodaa guddaatu uumame. Bartoonni hin faffaca'anii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aatti dabarfamee yeroo kenname bartoonni naasuu guddaa keessa galanii. Akkasuma guyyaa du'aa ka'utti illee yeroo sagaleen misiraachoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaga'ame bartoonni faffaca'anii dhokatanii akka isaan jiran argina. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 keessatti ganama boroodhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yerootti du'aa kaafame sana namoonni dhaqanii gaafa arganii gaafa dubbatanii namoota warra gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka inni du'aa ka'e arganii dubbatan dura loltoonni warri awwaala eegaa turan dafanii oduu kana warra biyya geggeessanitti akka himan argina. Yeroo kana loltoota warra awwaala eegaa turan sana qarshii guddaan kennameefi ergaa kana akka isaan jal'isan ergaa kana akka isaan micciiran taasifamee Yesuus du'aan kaane bartoota isaatu dhufee hate jedhanii warra awwaala eegan loltoota sanaaf qarshii guddaa kennanii ergaa du'aa ka'uu kana akka inni jal'atu dursanii taasisaniiru. Haa ta'u malee jalqabaa Maariyaam Magdalaan iddoo awwaalaa irratti argitee gaafa deebitu bartootatti himte. Bartoonnis dhaqanii darabeedhaan iddoo awwaalaa sanatti dhaqanii ga'anii ilaalaniiru. Ergamoonni Waaqayyoo achirratti iddoo awwaalaa sanatti dhugaa ba'aniiruuf Yesuus du'aa akka inni kaafame bartoonni kana dhaga'anii galan. Haa ta'u malee oduun biyya keessa ture oduu lama ture. Bartoonni hammi argan hammi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa adeemaa turan gooftaan dubbii isaa isaanitti himaa ture. Du'aa ka'uu isaa amananii dubbatan iyyuu malee warri awwaala eeganii oduu kana immoo jal'isanii dubbatanis gama biraadhaan du'aa ka'uu faallessaa akka isaan dubbataa jiran argina. Magaalaa kana keessatti gaa yeroo sana
oduu jajjabaa kanatu ariifatee dubbatamaa ture. Bartoonni yeroo akkasii kana Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaadhuma sana galgala, gaafuma sanbataa sana galgala, lafa isaaniitti mana cufatanii dhaqanii taa'anitti utuu balballi hin banamin, utuu foddaan hin banamin, Gooftaan gidduu isaaniitti dhaqee argamee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jechuusaa hin argina. Jalqabaa bartootatti yeroo of mul'ise. Egaa kanarraa maal argina? Bartootaaf yeroon kun yeroo akkamii, yeroo maalii akka inni ture? Wanti nu hubachiisu jira. Hundumaa dura kan caalu yeroo jabaa, yeroo ulfaataa kan ture bartoota Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif ture. Warri kan biraan warri duukaa deemaa turan, warri yeroo inni buddeena nyaachisu buddeena nyaatan, warri yeroo inni dinqii garagaraa godhu dinqii garagaraa fayyisuu garagaraa fudhatanii deeman, yeroodhuma sana badaa dhimma isaanii hin turre faca'aniiru. Yeroon kun garuu bartootaaf yeroo salphaan turre, yeroo jabaa ture. Kana kan nu irraa arginu bartoonni mana cufatanii ol galanii sodaatanii taa'uu isaaniiti. Sababii qabu bartoonni kan kana godhaniif akkuma beekamu eega Gooftaa isaanii ajjeesanii namoonni kun isaanittis akka isaan adeemaniif shakkiin hin turre. Kana sodaataniiru. Yihuudoonni warri Gooftaa ajjeesan bartootas immoo hin barbaadu turani. Beeku gatii ta'eef Gooftaa duukaa akka isaan adeemaa turan sirriitti beeku gatii ta'eef. Kanaaf dhokachuutu isaan irra ture. Balbala cufatanii sodaa kana jalaa dhokatan. Yeroon kun bartootaaf yeroo salphaa miti. Akka yeroo namoota 4,000, 5,000 wajjin ba'anii bakkeetti ba'anii iddoo sagadaatti ba'anii lafa Gooftaan barsiisutti ba'anii mul'atanii miti. Amma yeroon kun bartootaaf yeroo dhokachuu ta'e, yeroo ol galanii taa'an ta'e, yeroo sodaa ta'eef. Gooftaan garuu kana keessatti lafa isaan jiranitti dhaqee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo sodaa ijoollota isaa, raafamuu ijoollota isaa beeka. Yeroo akkasii kana irraan fagaatu. Balbalaa cufatan iyyuu, foddaa cufatan iyyuu malee Gooftaan dhaqee gidduu isaaniitti argamee sodaa isaanii kanarraa, naasuu isaanii kanarraa nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jechuudhaan akka isaan hafuura keessa jiran kana keessaa ba'an isaan taasiseera. Yeroo lammaffaadhaaf Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa 8 booddee deebi'ee ammas iddoo isaan cufatanii jiranitti gidduu isaaniitti akka inni argame in argina. Keessumaa gaafa sana immoo guyyaa duraa bartoota keessaa Toomaas keessa gidduu isaanii waan hin turreef, du'aa ka'uu isaa kana qaamaan waan hin argineef, lafa inni jirutti guyyaa 8 booddee ammas deebi'ee bartoota isaa gidduutti argamee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhee. Toomaas immoo madaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos harka isaa, cinaacha isaa kana yoon arge malee iyyuu hin amanu ennaan itti argisiisee Gooftaa akka inni ta'e, akka inni du'aa ka'e innis argee akka inni amane argina. Yeroo sadaffaadhaaf kutaan guyyaa har'aa walii wajjiniin ilaallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoobsa 14 irra kan jiru, Yesuus du'aa erga kaafame kanaan si'a sadaffaa bartoota isaatti of mul'isuu isaatiidha. Yeroo sadaffaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaatti akka of mul'ise argina. Eessatti bartoota isaatti of mul'ise? Yeroo kana immoo yeroo lama mana cufaa keessattidha. Inni ammaa kun garuu achi miti. Inni kun immoo iddoo biraadha. Bartoonni yeroo kana mana keessa hin jirani. Yeroo kana bartoonni laga qurxummii qabu, qurxummii barbaaddachuu yeroo isaan dhaqan argina. Hojii kanatti deebi'uunis bartootaaf waan tokko mul'isa, waan tokko irraa argina. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa yeroo dhufe
laga qurxummii qabuutii isaan waame kiyyoo isaanii kaa'anii kana booddee nama kan qabdan isin taasisa isaaniin jedhee gooftaa kana duukaa bu'anii hojii isaanii dhiisanii kiyyoo isaanii fannisanii waggaa 3 booddee gaafa haalli kun ta'u amma gara hojii isa waggaa 3 booddee isa dhiisanii lafa kaa'an isa irraanfatanitti deebi'anii dhaquun isaanii kun abdii kutannaa argisiisa. Gooftaatti abdii kutannaa isaanii argisiisa. Gara fuulduraa kanatti wanti ta'u waan hin beekamneef si'achi amma wanti isaan gochuudhaaf malu gara hojii dhiisanii sanatti deebi'uu akka inni ta'e argisiisa. Kanaaf Phexros dursee gara qurxummii qabuutti yeroo deebi'u bartoonni warra kaanis duukaa akka isaan dhaqan argina. Lafa dhaqan sanatti garuu laga sanatti halkan guutuu qurxummii barbaadaa qurxummii qabuudhaaf rakkachaa akka isaan bulan sagalee Waaqayyoo nutti hima. Macaafa kana keessatti kan jedhu halkan guutuu rakkataa bulan malee qurxummii tokkoyyuu qabachuu hin dandeenyeedha. Yeroo kanadha gooftaan kan inni itti yeroo sadaffaa isaanitti of mul'ise. Daarii galaanaa dhaqee dhaabbatee lafa isaan jiranitti gooftaan waan isaan irra jiran hundumaa waan beekuuf haala isaanii waan arguuf maal keessa akka isaan jiran waan arguuf sodaa isaanii hundumaa waan ilaaleef waan isaan naqaniif kana gaafa sana akka isaan milkaa'an kallattii isaan kiyyoo isaanii itti darbatan itti mee qurxummii akka isaan qabatan isaan taasisee achumaan immoo gara lafaatti ba'anii ganama waan nyaatan isaaniif kennee afaan bule isaan baafachiisee gooftaan akka itti of mul'isee argina. Iddoo kanatti dafee kan bare bartuu isaa Yesuus jaallatu ture jedha macaafni kun. Inni yeroo baay'ee Yohannis akka ta'e itti beekama. Abbaadhuma macaafa kana barreesse jechuudha, wangeela kana barreesse. Isatu argee lakkoobsa 7 irratti akkas jedhe bartuun inni Yesuus jaallatu immoo innoo gooftaadha jedhee Phexrositti himeedha. Dafaniin barree sila yeroo gooftaan naqee isaanitti of mul'isee wajjiniin haasa'u sana Yohannis dafee baree innoo gooftaadha jedhee Phexrositti hime. Eeyyee inni gooftaadha. Inni lafa sodaa namaatti dafee nama qaqqabu. Inni lafa sodaa bartootaatti, inni lafa isaanitti rakkataa jiranitti dhaqee qaqqabee furmaata isaaniif kenne sun dhuguma inni gooftaadha. Ameen. Har'ayyuu warra sodaatanii jiraniif, warra garatti itti deebi'an wallaalanii rakkataa jiraniif, warra achi deemanii as deemanii haalli isaan keessa jiran milkaa'uu fi didee rakkachaa jiraniif dhaqee cina isaanii dhaabbatee gargaaruu inni danda'u har'ayyuu inni gooftaadha. Ameen. Nu hunduma keenyaa wajjin kan ta'uu danda'u saba Waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti mana keessa jirtanitti yoo isiniif mijates yoo isiniif mijachuudhaa baates iddoo teessanii jirtan hundumaatti haala keessa jirtan hundumaatti inni dafee nama hundumaa bira ga'u har'ayyuu inni gooftaadha. Ameen. Sagaleen Waaqayyoo macaafa ergaa Ibrootaa boqonnaa 13 lakkoobsa 8 irratti akkas jedha. Yesuus Kiristoos kaleessas har'as bara baraanis sanumaadha. Ameen. Gooftaan kaleessa bartootaaf ho'e. Gooftaan kaleessa bartoota dafee qaqqabe. Gooftaan kaleessa bartoota isaa lafa isaanitti dhokatanitti lafa isaanitti faca'anitti dafee bira ga'e. Har'as saba isaa saba Waaqayyoo iddoo garagaraatti faffaca'anii jiran har'as dafee cina hunduma keenyaa ga'uudhaaf hin danda'a. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Egaa sagalee kanarraa du'aa ka'uu booddee yeroon kun bartootaaf yeroo akkamii akka inni ta'e itti fufnee waan gabaabaa ilaalla. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa biraa taateen kun yeroo ta'u du'uuf du'aa ka'uun isaa kun gaafa ta'u bartootaaf
walumaa gala yeroo ce'umsaa akka ta'e argina. Yeroon kana booddee jiru du'aa ka'uu booddee yeroon jiru akka duraanii akka hin taane haalli jiru hundumaa akka geeddarame kana booddee argina. Kanaaf ittuma fufnee yoo laallee gooftaan akka yeroo duraanii bartoota isaa wajjin hin turre amma akkuma dubbanne si'a sadiif erga itti mul'isee booddee du'aa ka'uu isaa erga raggaasisee booddee akka aadaa biyya sanaattis waan tokko dhugaan tokko kan inni beekamu yookaas immoo kan inni ragga'u waa sadiin akka inni ta'e seenaa biyya sanaa keessatti hin beekama. Kana macaafa qulqulluu keenya keessaas kana wajjiniin kan wal fakkaatudha. Kun si'as yeroo sadaffaa yeroo sadiif dhaqee yeroo inni itti of mul'isee dhuguma du'aa ka'uu isaa akka isaan cimsanii hubataniif aadaa sana wajjiniinis akka wal hubatuuf kan mirkaneessu akka inni ta'e hin hubanna. Itti fufnee gaafa laallu garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo du'aa ka'ee kana booddee yeroo jirtu kana keessatti haalli bartootaa maal ture, maal fakkaata jennee yoo laalle ammas sodaan baay'ee isaan gadhiisee hin jiru. Ammas haala isaaniirraa gaaffii isaan gaafatanirraa wanti nuyi arginu jireenyi kana booddee isaan qaban gooftaa wajjin maal akka inni ta'e baay'ee ifaa fi akka hin turre argina. Gaaffii garaagaraa keessa isaanii dhufe. Egaa kana booddee gooftaan Yesuus Kiristoos maal akka inni ta'us sirriitti isaaniif ifee waan hin jirreef kanaan dura kan isaan turanii akkuma beekamu waggaa sadiif guutuu duukaa turanii halkan guyyaa gooftaa waan baratu turanii wanti hundumtuu isaanii wajjiniin ture. Amma garuu erga inni du'aa kaafamee booddee gara fuulduraatti maal ta'u akka malu wanti hubatamaaniif ifaan akka inni hin jirre waan isaan kaasan waan isaan dubbatan irraa arguu dandeenya. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 6 kaasnee yoo ilaalle hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 6 irratti bartoonni gaaffii tokko gooftaa Yesuus Kiristoosiin gaafatan. Gaaffii kanarraa kan arginu kanaan dura waan isaan gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa adeemaa turaniif yaada isaan qaban kan ibsu akka inni ta'edha. Gaaffii kanarraa kan nuyi arginu. Gaaffiin kun gaaffii waa'ee mootummaa biyya isaanii maal akka inni gochuudhaaf jedhu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif akka isaan kaasan argina. Akkas jedha macaafa hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 6. Yeroo walitti qabamanitti ergamoonni yaa gooftaa si'a kana Israa'eliif mootummaa deebiftaa fiiree jedhanii gaafataniidha. Gaaffii kana gooftaa Yesuus Kiristoosiif kaasan. Gaaffiin kun gaaffii salphaa miti. Gaaffii yeroo dheeraadhaaf laphee isaanii keessa ture. Gaaffii immoo yeroodhuma gooftaa Yesuus na duukaa bu'aattiin jedhee of duukaa buusee keessa isaaniitti isaan qabatanii yeroo dheeraadhaaf turanidha. Akkuma beekamu macaafa keenya macaafa qulqulluu kakuu moofaa keessatti waa'een dhufaatii masiihichaa gaafa dubbatamu raajotaan karaa garaagaraa yeroo itti dubbatamaa ture. Saba Israa'eliif Yihuudotaaf masiihichi inni dhufu kun haala isaan keessa jiran haala biyya isaanii, siyaasa biyya isaanii, jireenya biyya isaanii sana isaaniif kan fayyisu yookaas immoo isaaniif furmaata kan kennu jedhamee eegamaa ture. Dhufaatiin masiihichaa akkasitti eegamaa ture. Bartoonnis yeroo gooftaa Yesuus duukaa bu'anii yaada kana akka isaan qaban yeroo dhumaa kanatti gaaffii kana gooftaa Yesuus Kiristoosiif kaasuu isaanii argina. Egaa maal gootee deemta waa'ee mootummaa kana, waa'ee mootummaa keenyaa, mootummaa Israa'el attam goota jedhanii gooftaatti dhiyeessan. Gaaffiin kun laphee isaanii irra jira. Amma maal gochuun akka ta'uuf baay'ee waan isaaniif jabeessee gale miti. Kana irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebii tokko kenneef. Lakkoofsa 7 kaanee argina. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 7 kaafne inni immoo yeroo yookiis bara abbaan gooftummaa isaatiin dhaabe beekuun isiniif hin kennamne isin garuu hafuura qulqulluun yommuu isinirra ba'u humnan godhattu. Yerusaalemitti, Yihuudaa hundumaatti, Samaariyaatti, hamma handaara lafaattis dhuga baatuu koon taatu isaaniin jedhee
dubbii kana dubbatee utuma isaan ilaalanii gara Waaqaatti ol fudhatame duumessi isa simatee ija isaanii duraas hin dhoksee jedha. Deebii kana deebisee fiituu battalumatti iddoodhuma sanatti utuu isaan ilaalanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Waaqaatti gara Abbaa isaatiitti ol fudhatameedha. Badaa gaaffii isaan gaafataniif deebii quubsaan fakkaatu deebiin kun kaayyoof akeeka inni gara biyya lafaa dhufeef isaaniif waamicha godhe isaanitti hime. Waa'ee isa isaan gaafatanii kan amma baay'ee ibsee waan inni irratti dubbate iddoo kanatti hin jiru. Isin garuu jedhe yeroo hafuurri qulqulluun isinirra bu'u humnan godhattu Yerusaalemitti, Yihudaatti, Samaariyaatti, amma daarii lafaatti dhuga baatuu koo taatu jedheen isa kanatti hime. Kana booddee yeroon kun bartootaaf karaa tokkoon yoo laallu yeroo sodaa, yeroo yaaddoo, yeroo abdii kutannaa yoo fakkaate iyyuu karaa biraadhaan immoo sagalee kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu yerootti humna argatan, yerootti hafuura qulqulluudhaan guutaman, yerootti ergama isa gooftaan dhufeef humna fudhatanii gara sanatti yerootti bobba'an akka inni ta'etu asirraa argina. Firoota koo yeroon kun yeroo akkamii akka ta'e hundumti keenya nuuf gala. Keessumaa amantootaaf yeroo jabaadha, yeroo ulfaataadha. Yeroon kun yeroo akkamiitti kanaan dura barreetti, kanaan dura shaakalletti Waaqayyoon itti waaqessuu dandeenyu, itti hojjechuu dandeenyu miti. Yeroo namni gara mana isaatiitti ol galee cufatee itti taa'aa jirudha guutummaa biyya lafaatiif. Yeroon akkasii kun yeroo salphaa miti. Yeroo yaaddoon garaa nama qabateedha. Akka biyyaatti, akka waldaa kiristaanaatti, akka nama dhuunfaatti, akka guutummaa addunyaatti iyyuu yaaddoo guddaatu jira. Maaltu ta'a kana booddee jedhamee yerootti yaadda'amaa jirudha. Beektonnis, warri gurguddoonnis, warri aangoo qabanis hundumtuu kana booddee maaltu ta'a yerootti jedhamaa jirudha. Amantoonnis yeroo kana keessa jirra, biyya lafaa keessa waan jirruuf. Egaa yeroo kana dubbiin Waaqayyoo waan tokko nutti dubbata. Yeroon kun yeroo hamaa yoo fakkaate iyyuu, yeroon kun yeroo jabaa, yeroo sodaachisaa yoo fakkaate iyyuu, garuu immoo Waaqayyo warra kan isaa ta'aniif, saba isaatiif immoo waan gaarii yeroo inni keessatti hojjetu akka inni ta'e immoo hin amanna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yeroo rakkisaan hundumtuu yeroo gadheedha jechuun hin danda'amu. Yeroo namaan hundumtuu yerootti kassarani yookaas immoo yerootti bu'aan buufneedha jennee cufnee lafa kaa'uun hin danda'amu. Waaqayyo baroota keessatti yeroo haalli hin mijannes, yeroo namaaf rakkisaa ta'es hojii isaa, hojii gurguddaa yerootti hojjete qaba. Kanaaf yeroo kana mana keenya cufannee, yeroo kana walitti qabamnee sassaabamnee qofaatti taa'aa yoo jiraanne iyyuu yeroo kana keessa Waaqayyo hojii gurguddaa nu keessatti hojjechuudhaaf hin danda'a jennee amannee isa kanaan Waaqayyoon eeggachuun keenya barbaachisaadha. Kanaaf yeroo kana maal gochuutu nurra jiraata? Lafa jirru hundumaatti Waaqayyoon kadhachuu, dubbii Waaqayyoo dubbifachuu, hojii keenya gara fuulduraatti jiruuf ergama gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nutti kenneef waa'ee du'aa ka'uu isaa labsuudhaaf humna fudhachuun barbaachisaadha. Du'aa ka'uu booddee ayyaanni guddaan ayyaaneffatame, ayyaanni beekamaan ayyaana guyyaa Pheenxeqoosteeti. Guyyaan kun guyyaatti humna argatanidha. Gidduun kun rakkisaaf jabaa ulfaataa yoo fakkaate iyyuu bartootaaf guyyaan Pheenxeqoostee garuu dhufeera. Guyyaan itti humna argatan, guyyaan itti hafuura qulqulluudhaan guutamanii mana cufaa keessaa ba'anii gara bakkeetti ba'anii gara saba baay'eetti ba'anii du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos yeroo isaan itti labsan immoo guyyaan dhufeera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf nuufis hunduma keenyaaf saba Waaqayyoo guyyaan itti humna fudhannee, guyyaan itti iddootti walitti qabamne, iddootti balbala keenya cufanne, balbala keenya banannee baanee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos itti labsinu humna fudhannee yeroo nu itti baanu yeroon hin dhufa.
sababiinsaa yeroon hundumtuu harka waaqayyoo keessa jira waan ta'eef kana amannee kana abdannee hundumti keenya lafa jirrutti iddoo teenyu hundumaatti lafatti gaggalle hundumaatti abdii kutannaa malee sodaa gar malee yaaddoo gar malee gooftaa humna nuuf kennu gooftaa ayyaana nuuf baay'isu kana isa fuuldura turree humna fudhannee akka baanuuf waaqayyoo ayyaana isaatiin hunduma keenya haa gargaaru dubbii isaa dhageenyee waaqayyoo hunduma keenyaaf haa eebbisu ameen. Tolee waaqayyoon guddisnee galateeffannaa waaqayyoo sagalee guddaadhaan ganama kana immoo gara keenya dhufeera warra sagalee waaqayyoon nutti dubbataniini luba keenyaan waaqayyo isaan eebbisu jechaadhatu yeroo kana immoo waaqayyoon walii wajjin hin kadhannaa lubni eebbisaanii asbaanii waaqayyoon nuuf hin kadhatu isaanii wajjin taanee waaqayyoon kadhanna. Tolemee amma hundumti keenya iyyuu sagalee waaqayyo nutti dubbate irra dhaabannee iddoo jirru jiraannee walii wajjiniin waaqayyoon hin kadhannaa. Waaqayyoon yeroo kadhannu waan tokko yaaduun nurra jira. Inni tokko guddina waaqayyo waan hundumaa gararraa ta'uusaa beeknee akkasumas immoo amantiidhaan fuula waaqayyootti inni dhiyaannaa haala nuyi amma keessa jirru keessaa waan nuyi amma keessa jirru hundumaa keessaa waaqayyo nu baasuu hin danda'a jenneetu guddina waaqayyoo ilaalaa amantiidhaan waaqayyoon hin kadhannaa fuula keenya dura akka waaqayyo sagalee waaqayyoon manutti dubbateetti du'aa ka'uun ta'eera amma immoo yerootti humna guuttannu yerootti ayyaanaan guutamnu yeroo itti boquun lafa laale itti ol jedhu yerootti dubbachuudhaaf waaqayyo aangoodhaaf humna guddaadhaan nu guutuudha waan ta'eef fuuldura keenyatti ifa fuura qulqulluu ilaalaa ayyaana waaqayyoo ilaalaa isa ilaala waaqayyoon hin kadhanna mee hundumti keenya waaqayyoon hin kadhanna. Yaa waaqayyo gooftaa keenya abbaa keenya waaqa hundumaa dandeessu ati waaqayyoodha barri si geddaree hin beeku baraan jijjiiramtee hin beektu haalli dhufee darbaan si jijjiiree hin beeku. Yaa waaqayyo ati guddina keetiin bara hundumaa jiraattee dabarte har'as hin jiraatta boris darbitee jiraatta bara baraan sanuma gooftaa Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo kunooniif sabi kee iddoo jirru dhaabannee fuula keetti yaa waaqayyo gooftaa waan ta'e hundumaaf si galateeffataa amma immoo si kadhanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gadi nuuf jechuun jaalala kee haa ta'u. Haala namni kun sabi kun keessa jiru ijji keen arga hundumaan ilaalta waan si jala dhokate tokko iyyuu hin jiru. Waaqayyo kaleef ribuu qoree beekadhamee caafamee jira golee keessatti argita iddoo dhokate keessatti argita lafajji namaan geenyetti argita iddoo dhokataa keessatti waan hundumaan argita ija kee duratti waan hundumtuu gooftaa koo qullaadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana gadi nuu jedhu humna du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin ganama kana gadi nuu jedhu saba keetiif gadi jedhu haala jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenyarraa ilaa waaqayyo si kadhanna amma iddoonni ga'ee jiru nagarta dhukkuba kanaan namni baay'ina namaa hundumaan argita amma yeroo kanaa kaasee maqaa gooftaa Yesuusiin daangaatti goona daangaa kana hin darbin dhukkubsataan daangaa kana hin darbin inni abbaafate daangaa kana hin darbin kana darbee naman qabatiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan hidhame haa ta'u addunyaa kanarraa kaasi humna keetiin kaasi situ danda'a kaasi birriin hin dadhabeeti kaasi beekumsi hin dadhabeeti kaasi ogummaan ogeessotaan dadhabeeti kaasi gooftaa maccaa Iyesuus si amanna biyyi lafaa yaa waaqayyo gooftaa dadhabeera siin jedhe namni dadhabuu isaatti harka kenneera dandeettii kan
qabne harka kenneera jabinni namaa gadi dadhabaa ta'eera jabina kee jiraata jabina kee darbee jiraata jabina waaqummaa keetiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nuu ka'i araara si kadhannaa araaraan nuu ka'i dhiifama si kadhannaa dhiifamaan nuu ka'i ija araaraatiin nu mil'adhu ija dhiifamaatiin nu mil'adhu saba kee mil'adhu ilaaddoonni jirutti maqaa Yesuusiin isa gargaaru yaa Waaqayyo laa gooftaa Yesuus Kiristoos si kadhannaa namni mana isaa keessa taa'ee waan nyaatu kan dhabe jira waan dhugu waan itti jiraatu kan dhabee rakkataa jiru jira maqaa Yesuus Kiristoosiin baay'ina araara keerraa harka keerraa eebba si harkaan nunnerraa daangaan qabne sanarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan yaadachuun jaalala kee nuuf haa ta'u yaa Waaqayyo dhukkubsatanii amma mana qorichaa keessa kan jiran dhukkuba vaayirasii koronaanis haa ta'u dhukkuba kaansariitiin dhukkuba garagaraatiin dhukkuba kaleetiin dhukkuba ajjeesuun dhukkuba garagaraatiin qabamanii kan jiran maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana fayyinna dhufuuf mana yaalaa keessatti fayyinna dhufuuf mana isaanii ciisanii kan jiraniif fayyinna dhufu iddoo jiranitti maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyinna dhufu fayyisaadhaati gooftaa ani Waaqayyo Waaqa keeti dhukkuba biyya ormaatiin sin dha'u Waaqayyo fayyisaa keeti kan jette amma yeroo kana ati qoricha biyya lafooti dhukkubattiin fayyifta cubbuuttiin fayyifta du'attiin fayyifta sagalee kennutti hima ganama kana maqaa Yesuusiin fayyinni isaaniif haa ta'u ilaaddoo jirtanii maqaa Yesuusiin fayya dhibee keessa jirtan keessaa maqaa Yesuusiin baa nagaan isiniif haa ta'u gooftaa warra yaaddee jiru yaaddoon itti galee manni isaanii jireenyi isaanii yaaddoodhaan guute maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa keenyaatiin yeroo kana yaaddoo irraa kaasuun jaalala kee haa ta'u yaa Waaqayyo manni barumsaa cufameera waldaan kiristaanaa cufameera yaa Waaqayyo biizinasiin namootaa cufameera wanti baay'een cufameera kan ammoo araara kee eegaa jirra Waaqayyo hundumaan danda'a hin banannee eegaa jirra maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kana hundumaatti nu birmachuun jaalala kee haa ta'u gooftaa wanti hundumtu baname namni akkan si galateeffachuu danda'u waldaan kee iddootti deebi'ee namni hojii isaatti deebi'ee barataan barumsa isaatti deebi'ee hojjetaan hojii isaatti deebi'ee yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hundumtu si galateeffachuu akka inni danda'u fedha keef jaalala kee nuuf haa ta'u dhukkubi kun kana booddee maqaa Yesuusiin biyya kamirratti iyyuu hin argamin humni kee ayyaanni kee maqaa Yesuusiin biyya lafaa kanarraa haballeessu ogeessotaaf yaa Waaqayyo hakiimota iddoo isaan jiranitti gooftaa warra ogeessota fayyaa ta'aniif si kadhanna maqaa gooftaa Yesuusiin eegumsa keetiin ayyaana keetiin harka araara keetiin alaa jaalala keetiin fayyisuu harka keetiin ati isaanii wajjin nuuf ta'i sammuu isaanii nuuf bani maatii isaanii yaa Waaqayyo dhiisanii yaa Waaqayyo achitti galanii kan yaalii godhaa jiran ogeessota fayyaa iddoo isaan jiranitti maatii isaanii sitti laanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati isaanii wajjin ta'i warra yaa Waaqayyo gooftaa ila qorannoo garagaraa geggeessaa jiran dhukkuba kanaaf qoricha barbaadaa jiran maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin itti nuu mul'isi amma yeroo kanaa kaas itti nuu mul'isi humna keetiin itti mul'isi hingaanuun jedhiti araara kennu mil'adhuuti jaalala keetiin nu ilaaliiti ati Waaqayyoodha namaaf ooyita namaaf gaddita bara Daawit yaa Waaqayyo gooftaa ka'ee saba kee lakkaa'e yeroo dha'ichitti dhufe waaqarraatii Yerusaalemiin ilaaltee ootee fi hingadditee fi hingaa jette ganama kana maqaa gooftaa Yesuusiin hingaanuun jedhu warra biyya eeganii wajjin harki kee haa ta'u warra biyya geggeessanii wajjin harki kee haa ta'u yaa Waaqayyo saba keenya wajjin harki kee haa ta'u biyya kana hundumaa kaabasaa kibbasaa baasaa lixasaa hundumaa magaalaasaa baadiyyaasaa hundumaa sitti laannaa ati harka keetii wajjin ta'i amantoonni keenya dadhabanii waan biraatti akka hin galle isaan eegi ayyaana kee faraara kee nu wajjin ta'i waan nu dhageesseef si haa galatu dhageessee dhiifta miti dhageessee deebii taata deebii waan nu taateefis galanni siif haa ta'u kana hundumaaf maqaan kee haa eebbifamu maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa du'ee du'a mo'ee ka'eetiin aameen gooftaan keenya sinaa eebbisu ulfaadhaa